Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaalatamtoota obbolaawwan koo, akkamnaa jirtu? Akkam ooltan? Nagaa keessanii jirtu? Alhamdulillah, nagaa jirra. Sadaqa azaanni bahe jirtu, jabaattu, oolmaan maal fakkaata? Alhamdulillah, nus nagaa jirra. Bakkuma jirtan nagaaf rahmanni Rabbi si waliin haa jiraatu. Soomni akkamii? Rabbi nurra haa qeebalu sooma keenya, salaata keenya, sadaqaa keenya, zikirii keenya, inshaa Allah. Bakkuma jirtan nagaaf rahmanni Rabbi si waliin haa jiraatu. Ramadaan as deemaa jiru kan Rabbi nagaan gammachuun nu haa qaqqabsiisu. Rabbi dilii keenya xiqqaa guddaa nurraa haa harcaasu. Nus ilma namaatiin balleessinaan dogongorraa. Dilii keenya kulli Rabbiin irra nuuf haa taru. Rabbiin inshaa Allah namannaa hundumaa jiraatee waggaa nagaa qaqqabu Rabbi nu haa godhu. Shahabana kana ka barakaa Rabbi nuuf haa godhu, inshaa Allah. Ramadaan asittiin nu haa gahu. Akkam jirtu mee? Maal fakkaata qophiin Ramadaanaa? Waggaa kan nama hedduu jira. Bira nama meeqataa karaa deeme, Rabbi rahmataa godhuuf. Warra ganda akiraa deeman kulli, warra laa ilaaha illallah jedhee asirraa deeme kulli, Rabbi rahmataa godhuuf. Ummata Muhammad kulli Rabbi rahmata haa godhuuf, inshaa Allah. Sallallahu alaihi wasallam, nabiitti rahmata buusuu guddisaa, sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشه ومداد كلماته. أستغفر الله وأتوب إليك، أستغفر الله وأتوب إليك، أستغفر الله وأتوب إليك. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. Du'aa kana yeroo hunda jedhaa, subii booda, asrii booda yeroo 7 jedhaa. اللهم أجرنا من النار. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. Kanas yeroo 3 jedhaa, subii asrii booda. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Kanaaf subii booda 3 jedha, asrii booda 3 jedha, isin fayyada. Waan xixiqqoo kana keessa kheyriin jira, argitanii. Na Rabbi kheyrii dunyaa karaa walitti nuuf haa qabu hunda keenya. Rabbiin qalbii keenya zikiriidhaan nuuf haa jiisu, inshaa Allah. Arrabni keenya zikiriidhaan, qalbii keenya immoo imaanaan addatti nuura Rabbi nuuf haa kennu hunda keenya, inshaa Allah. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Kanas yeroo 100 jedha, yeroon 10 10 illee salaata booda jedha, isin fayyadaa jechaadha. Kanaaf inshaa Allah nabii keenyatti buusuu, salaawata buusuu haa heddummeessinu. Du'aa ofii isaa goonu, namaaf isaa goonu. Naa nuti du'aa namaa goonu malee Rabbii aamiin aamiin walakum islaa namaan jetti. Du'aa nuti namaa goonu sun immoo maleekanis nuuf du'aa gooti jechaadha. Kanaafuu arrabni nama kheyrii dubbate kheyriin sun nuuf numa fayyada jechaadha. Kanaafuu namnis nama kheyrii dubbatu jaallata. Kheyrii Rabbi nu haa dubbisu, hamtuu Rabbi nu hin dubbisini. Imaana ikhlaasa Rabbi nu haa kennu, taqawaa nu haa kennu. Gala keenya, kaatimaa keenya Rabbiin haa tolchu. Warra gala ibaadaa du'a shahaadaa Rabbi nu haa godhu. Waa irratti duunu hin beeknu, Rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Rabbiin salaata keenya, sooma keenya Rabbi nurra haa qeebalu. Rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Warra keenya, ahlii keenya, warra gandaa kiraa jiran Rabbi rahmata haa godhuufi. Irraanfatinaa, muluun keessan du'aa godhaa fi warri qabri jiran du'aa nurraa barbaadu, sadaqaa nurraa barbaadu. Warra jirus immoo dawwalaa, zayyaraa, waan isaan rakkattan abshiraa jedha. Maatii warra biyyaa nuuroo wuddiidha. Isin immoo amma Rabbi isinii laaffisee yaadadha. Warra hin heerumne bultii gaa'ee Rabbi isinii haa kennu. Galaa heeruma, umriin taa'ee naman eegu. Biyyi ormaa kun umrii namaa nyaata. Obbolaawwan koo, galaa heerumaa, ilmoo keessan, firee keessan arguudhaaf yaalii godhaa. Inna amri jabaate Rabbi isinii haa laaffisu. Warra galuun haalli isinii mijoofne Rabbiin haala isinii haa laaffisu. Rabbiin waan qabattan keessa barakaa isinii haa kaa'u. Nama waan qabu karaa keeritti kennatee guyyaa karaatti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbii doqna faqiira, yaa Rabbi, doqna nun godhinati, yaa Allah. Na warra too qabu. Doqna ta'e kennu didu Rabbi nun taasisi, waan qabdan nurraa saddaqadhaa, sadaqaan bayeessa. Ulaa balbala 70 namarraa cuftiidhaan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Keessattuu warra dubartii sadaqaatti haa jabaannu. Walla nuti waa meeqa balleessinaa walla. Wallaahi Rasuulli Rabbii gaafa miraajii ba'an irra caalaa dubartiidha kan azaaba guutuu hin arge jedhani. Subhaanallah sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi waan taa'ee dubbanna arraba keenya nama hamannaa, nama baarsuu guddannaa, waan taa'ee nama wareeguu guddannaa, abbaa warraa keenya waan fe'u nu godhe amri isaatti kafarra, waa meeqa dileen keenya. Warra inshaallah amrii kullii laafe fi amrii shari'aatiin bulu Rabbi nu haa taasisu. Arraba keenya Rabbi kheyrii malee hin dubbisin, ilmoo keenya ilmoo barakaa Rabbi nu haa godhu. Abbaa warraa keenya Rabbiin nuuf haa qajeelchu, ka jalate Rabbi nuuf haa qajeelchu. Ka wallaalee immoo Rabbi nuuf haa beeksisu, warra abbaa warraa hin qabne Rabbi abbaa warraa isinii haa kennu. Warra haadha manaa hin qabne haadha manaa gaarii Rabbi isinii haa kennu, taqwaa ikhlaasa Rabbi isinii haa kennu. Rabbi hidaayaa hunda keenyaafuu haa kennu. Rabbiin yaada keenya muraada keenya nuu haa guutu. Rabbi baasee alatti nuun hambisini obbolaawwan koo. Laa ilaaha illallah. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Nama meeqa biyyaa bahee bahuu beeka malee akkatti galuun beekanu meeqatu ganda akiraa deeme. Meeqa qabriin isaatu achi jedhanii kan hin beekne meeqa jira. Alhamdulillah alaa kulli haal. Waan Rabbiin hojjete kullii baroodhuma bareeddudha jechuudha. Kanaaf yaa obbolaawwan imaanaa, bakkum jirtanutti wal jaalladhaa, wal kabajaa, rahmata waliif godhaa, walii mararamaa. Irhamukum fil ard irhamukum fis samaa. Rabbiin yoo si warri ardiirraa rahmata walii godhan immoo samaadhaan rahmata isinii godha jedhe Rabbiin. Wal haa jaallannu, wal haa kabajnu Rabbumaaf jecha. Ajandaa walirra hin barbaadina. Ajandaa maaliif waliin jennu jettanii qalbii namaa cabsuu yaalina. Keenyaa ta'uu hassaabnee ilaalle keenyaatti akkoofne ittiin baanu maasiyaa badiisa keenyatu waan balleessineef quba qabna. Ka beekaa hojjenne ka itoo hin beekiin hojjenne meeqa jira. Waa balleessuu jechuun ija keenyan waan hin taane ilaaluu jechuun, silkiin kun fitnaa meeqa qaba yaa obbolaawwan imaanaa. Wallah silkiin baannee deemnu kunuu seefii qara lamaati. Yoo waan kheyriitti ilaallee, quraana Rabbii ittiin qaraanee, hadiisa Rabbii ittiin barannee, tooda Rabbii ittiin baranne, assayyoo milkoofne yookiin halaakta keessa jirra. Yoo sirbuma, muuziqaadhuma, TV kun maqaan samaa fiilmii moo maal jedhan sana, waan hin taane haraam, waan warra Yahudaa uummata balleessuudha. Achi isaan biyyatti fasaada gadi gad lakkisan kan yoo isaan jala deemnee kaka kaka jennee kaakkisaa ooleen kasaarraa obbolaawwan imaanaa. Rabbii keenya haa sodaannu. Ittaqullaha eessumaa kuntu jedhe Rabbiin. Eessumaa jiraattan na sodaadha jedhe Rabbiin. Kanaaf Rabbi sodaa isaa nu haa kennu, taqwaa nu haa kennu, imaana ikhlaasa nu haa kennu. Gala keenya Rabbiin haa tolchu. Aboo bismillaahi warra dunyaa barbaacha bahee dunyaadhaan diidhaanis aboo milkaa'ee biyyatti galu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi ilmoo keenya ilmoo nagaa yaa Rabbi nu godhi. Ilmoo barakaa yaa Rabbi nu godhi. Ilmoo firee qabdu. Ilmoo akka warra sahaabaa caaltu yaa Rabbati nu godhi. Yaa Allah, yaa Hayyu, yaa Qayyuum, yaa Zal Jalaali wal Ikraam, yaa Gafuuru, yaa Waduudu, yaa Samii'u Du'aa, yaa Khaaliqa kulli shay, laa ilaaha illaa anta. Subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin. Yaa Rabbi si kadhannaa, sitti hirkannaa. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Subhaanaka Allahumma bihamdik. اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم اهدنا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك من الخير كله، أعوذ بك من كل شر، أعوذ بك من كل ذنب، ونعوذ بك من عذاب في النار وعذاب جهنم يا رب العالمين. اللهم إني نسألك حسن الخاتمة، اللهم إني نسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. Du'aayin ji'a Shaabaana kan faa keessa sirriitti jabeessa yaa Rasuulli Rabbii, sirriitti kadhatu Rasuulli Rabbii. Ummaan keenya Aanshaan sirriitti soomu jettee, Shaabaana kana warreen sooma immoo Rabbi isinii laafee sooma, Rabbii keessan kadhaa. Inshaallah Rabbiin immoo warra Ramadaana kan nagaan qaqqabu Rabbiin haa godhu. Yaa Rabbi si kadhannaa. Keerii duniyaa akhiraa walitti nuu qabi, kanaaf yaa dhabe afiyaa isaa deebisi. Yaa Rabbi kan rakkate rakkinaa baasi, ka daare daara baasi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Hayyu, yaa Qayyuum, yaa Gafuuru, yaa Waduudu, yaa Samii'u Du'aa. Yaa Rabbi si kadhannaa, sitti hirkannaa, sitti waan daballu. Yaa Allah, ati kadhatamaa nuti kadhattu, nuti faqiira. Yaa Rabbi iji keenya bishaanii, garaan keenya midhaani. Yaa Rabbi hora dunyaa barbaacha bahee nagaan haalii ofiitti. Yaa Rabbi dunyaan an ilmoo fi haalii ofiitti galu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi maatii keenya keessaa waan walaan goddolchin, warra umrii dheerate umrii isaa kee irratti fixu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Allah. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ramadaana kanatti nu gahe nun hanqisiin yaa Rabbi. Khee nama isa qaqqabee khee si jirtu qabsabatu yaa Rabbi nu godhi. Yaa sharuu Ramadaan dhuftee nun dhabnutullee sin dhabin, warra qalbii qulqulluun qaqqabee qabee soomu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Allah, Shaabaana kana ka barakaa yaa Rabbi nu godhi. Sooma keenya, salaata keenya yaa Rabbi nurraa qeebali. Yaa Rabbi, kilaasa nuu kenni. Yaa Rabbi, nama guyyaa qiyaamaa fuuldura kee dhufee, yaa Allah, garii namaa jira jedhanii sadaqaansaa, kheyriin isaa, salaanni isaa akka gaara kanaa baatee dhufe, akka gaara bubbeen fuutee kan jalaa ta'u jira jedhanii, warra kilaasa hin qabne yaa Rabbi, warra kilaasa hin qabne yaa Rabbi nun godhin. Allahu akbar. Yaa Rabbi, amaanaa kilaasa nuu kenni. Yaa Rabbi, waan hojjennu kulli liwajhil kariim si jecha waan hojjennu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, qalbii keenya yaa Rabbi kan karaa hundumaatti cabee faca'ee jiru yaa Rabbi walitti nuu qabi. Hidhamtoota warra Suuditti rakkachaa jiran kan yaa Rabbi nagaan nuu galchi. Yaa Rabbi, sooma kana galanii biyya isaaniitti haa soomanu, maatii isaanii faana yaa Rabbi haa soomanu. Warra hidhamee Suuditti rakkachaa jiru kan yaa Rabbi nagaan galchi. Yaa Rabbi, achi keessaa baasetin dandeetta, quwwaan kan keeti, giidoon kan keeti. Yaa Rabbi, toltaate yaa Rabbi, sitti waan daballu sittin shaarrafnu, ati guddatti, ati beekaa, ati jabaa. Yaa Allah, si malee omtuu hin jiru, hunduu yaa Rabbi inni kaan makluuqa. Yaa samii'u du'aa. Hada Allahu a'lam wabillaahi tawfiq. سبحانك رب عزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hedduu sin jaalladha, sin kabajaa, na caalammoo Rabbii subhaana wa ta'aalaa sin haa jaallatu. Share, share, like, subscribe godhaa. Warri maatiin taanes immoo maatii nuu ta'a. Ishee habaabii fillaa innaa wal jajjabeessinuu maaliif akka ta'e hin beeku, duubiin koos nama bira gahaa hin jiru. Rabbiin egaa waan jabaate kulli haa laaffisu. Du'aa godha obbolaawwan mana. Rabbii akkasiin jaalladha, bakka khayriyaa oollu an du'aa himan sinii godha. Rabbii akkasiin jaalladha, na caalammoo Rabbi sin haa jaallatu. في أمان الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.